Akkana maati yoomna gaate yeroo rakkoo kana naaf dhaabbatte muddama koo falagaafa naabee lammii durseessitu na qaqqabe wawwaannaa koo daftee dhaggeeffata nan obsituun baay'ee na jaallata eegenna bee akki keena argamu bara baraan maqaan kee ajajamu eegaati hirruu koo duuchite eegaati seenaa bareessite eegaati anaan bareechite anoolmaa kee galatan si fide eegaati hirruu koo duuchite eegaati seenaa bareessite eegaati anaan bareechite anoolmaa kee galatan si fide eegaati hirruu koo duuchite eegaati seenaa bareessite eegaati anaan bareechite anoolmaa kee galatan si fide anoolmaa kee galatan si fide anoolmaa weedduu haaraan fide anoolmaa kee kabajan si fide anoolmaa kee ilillee si fide Anaaf taatee dadhabata onneen kan koo kanaaf si jaallata barruun kan keenatti qorreen beeku akkeetti biyyuu kan si beeku yaanni kan kee anarraan fagaanne akka keetti omtuun hin jaallanne na argite ijji kee fagootti jaalala koo bolbaate fannootti eegaati hirruu koo duuchite eegaati seenaa bareessite eegaati anaan bareechite anoolmaa kee galatan si fide eegaati hirruu koo duuchite eegaati seenaa bareessite eegaati anaan bareechite anoolmaa kee galatan si fide eegaati hirruu koo duuchite eegaati seenaa bareessite eegaati anaan bareechite anoolmaa kee galatan si fide anoolmaa kee galatan si fide anoolmaa weedduu haaraan fide anoolmaa kee kabajan si fide anoolmaa kee ilillee si fide jaalala kee baay'een irra caale furmaata saanoon wallaale akkasuma nama rarsiifatte na qulleessuuf baay'ee ariifatte cubbuu kootiif daafqe sirra cite dhiiga keetiin anaan na miicite yoon si miidhes marartee koo qabda oo fuudhadhu yesuus weedduu addaa na mararte gidduu galeessa koo na mararte simboo qabeessa koo na mararte yesuus gaggeessaa koo fannoo irratti kanfalte gatii koo na mararte gidduu galeessa koo na mararte simboo qabeessa koo na mararte yesuus gaggeessaa koo fannoo irratti kanfalte gatii koo na mararte gidduu galeessa koo na mararte simboo qabeessa koo na mararte yesuus gaggeessaa koo fannoo irratti kanfalte gatii koo reebamuudhaan kanfalte gatii koo garafamu kanfalte gatii koo kabalamuun kanfalte gatii koo qixaamuudhaan kanfalte gatii koo kanfalte gatii koo narraa qabda jecha dacha hin dadhabu galatan si galcha himeen fitu gargaarsa ijoollummaa abdiin borii yesuus kan koosuma siifan fi galamuu hin dadhabu jecha faanii yerootu nan ga'u hin callisu seenaan babarreessa ilillee fi weedduun siif tarreessa na mararte gidduu galeessa koo na mararte simboo qabeessa koo na mararte yesuus gaggeessaa koo fannoo irratti kanfalte gatii koo na mararte gidduu galeessa koo na mararte simboo qabeessa koo na mararte yesuus gaggeessaa koo fannoo irratti kanfalte gatii koo na mararte gidduu galeessa koo na mararte simboo qabeessa koo na mararte yesuus gaggeessaa koo fannoo irratti kanfalte gatii koo reebamuudhaan kanfalte gatii koo garafamuun kanfalte gatii koo kabalamuun kanfalte gatii koo dhiitamuun kanfalte gatii koo akkana maati yoomna gaate yeroo rakkoo kana naaf dhaabbatte muddama koo falagaafa naabee lammii durseessitu na qaqqabe wawwaannaa koo daftee dhaggeeffata nan obsituun baay'ee na jaallata eegenna bee akki keena argamu bara baraan maqaan kee ajajamu eegaati hirruu koo duuchite eegaati seenaa bareessite eegaati
fide egat irru kodutite egat sena koresite egat anan barechite anol makif galatan si fide egat irru kodutite egat sena koresite egat anan barechite anol makif galatan si fide anol makif galatan si fide anol mak medu aram fide anol makif kabajan si fide anol makif gilillen si fide